Waan waa'ee kitaabatti nama nusiin jedheef deebisa dhaggeeffadha. Ayyana deebis. Kitaabatti nama nu wannan jedhee fi ani akka umriin koo amman addunyaa kanarra jiraadhe ansaara sunnaa ta'ee jiraadhe shi. Ansaara sunnaa maal? Amman ta'ee jiraadhe ansaara sunnaa jechuun warra ansaara sunnaa. Harreeffan sirraa dhagaarra. Maal amantiidha moo? Amantiidha moo ansaara sunnaa? Amantiidha nu biratti. Nu birattas amantiidha. Kam keetti? Itoophiyaa mamu? Salafii itti beektu sin. Ati salafii taatee wanneette? Salafii taatee jiraata? Salafiin maal? Bakka dhaggeeffadhu gaa waan deebisu waan itti taphatti namanne. Maali salafii taatee jiraataa turte sun maali salafiin? Salafii jechuun ansaara sunnaa warra moolidatti namanne. Moolidatti namannu. Salafii jechuun akkasii? Nabii Muhammaditti. Salafii jechuun akkasii? No dhaggeeffadhu gaa. Dhaggeeffadhu waan si deebisu siif hin deebisaati. Jechuun waan hin taane haasa'anaan deebisiin kaate ko bar ani salafii maaloo ta'een jiraadhe ansaara sunnaa ta'een jiraadhe. No afaan nama qabinaa kan namni deebisu bariin wallahi waan sibiin taane haasa'initi waanuma kee abaatteef qofa nutti malee nama akkana muslima islaamaa sirriitti beekuun fakkeessitee haasa'uun barbaadiniti waanuma keessa baateef qofa akkasuma afaan oromootti haasa'e malee ati akka bar akka nama waan quraana qara'ee hadiisa tafsiira isaa beeku waan hunda beekeetti of gootee haasaa jirta. No giddaajii miti kun. Erga giddaajii taaneeti wajjin hin cinqamiin kamaaltu si cinqire isuma kee abaateef qofa nutti himi wajjin hin cinqamiiniti. Shiyaa jechuun maal jechuudha? Shiyaa jechuun maal jechuudha? Ani beeku shiyaa jechuun uummata wayii jechuudha. Hiikni isaa shiyaa jechuun uummata jechuudha. Waabiyyaa jechuun hoo? Waabiyyaa jechuun hoo? Anoon beeku hin beeku waabiyyaa jechuus uummata wayiiti sunis. Magaasin islaama isa kami gaasin? Ani moo muslimaan. Ustaada gaafirraa deemaa jirti. Ibsu daqiiqaa fixo jirti. Carraa nama biraatii kannaa warra amantii lachuu beeku. Isin kiristaana islaama keessan jirtu kalee wajjin haasa'e rabshaa gootee deemte. Yaani waan baatee ragaa wajji quraanarraa haasa'u jirti. Amantii islaamarraa ragaa fiddee hadiisarraa himtee adeemu waan takka waan isaa fixaniif hin jirtu. Sa'a sadda dabarsuu jirti. Kanuma amma wanni isin jechaa jiru ati dilsiinuma waan keessa baatee nama darbattu. Arraba eenyu si arrabse wanni si jedhame tokko. Takkaasini deebisee cabacabamuuf hin dhageenyaan tattuma bara. Bana dhaggeeffadhu. Darbattu malee. Akka nama cabacabamuus hin barbaannu bar. Kana bar garaagarummaan keenyaaf keessan kana. Isin akkasiin cabacabamuu barbaadde nuti immoo akka nu cabacabamuu hin barbaannu. Isa kana dhiisaan gidduu galee arrabsu barbaadu nan arrabsini san sin arrabsu. Wanni si gaafatu nan arrabsinaas isin sin arrabsu. Namni si arrabsaan jiru ilaamee akka gootu heaven. Islaama ani kan hin beeku islaama tokko rabbiin ittiin na waame. Islaama kama katinaan jette islaama sa rabbiin boqonnaa 22 keessatti huwa sammaakumul muslimiina kan nun jedhe isatu muslima jedhe rabbiitu si waame jedhe. Kitaaba Sahih al-Bukhari. Kitaabota warra kitaabota jiran kana keessatti hundumatti amantaa. Kitaaba isa kamitti amantaa? Kitaaba nabii keessa. Yunus Frodo kitaaba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kitaaba isa kamitti amantaa? Yunus Frodo kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inzi maaliif oliru maaliif gaama waabiyyaa suufiyaa dhamee maaf oliramere hundi tokko ta'e. Muslimadha. Ani muslima sanniisi warra wal hire ati maaliif wanti keessa baate qofa natti himi. Akka qoqoricha argattuu fi waan si dhukkube qofa nutti miti waan si dhukkubeef jawaa yoo jiraatu. Sabaa fi ishi bakka ishi. Akkas. Wanni keessa baate maaliti? Eeywa ishi bakka ishi natti sitti nima. Anuma qofa barbaade. Wanni keessa ba'ee fi tokkoffaa rabbiin gaafan du'e nan beeku rabbi. Anatu yoo dhaqee maa rabbuka jedhamee naa malaayikaan na gaafatanii rabbiin kan koo rabbiin tokkicha. Ma nabiyyuk Nabi Muhammad ma diinuk huwa sagal jedhee sichi na gaafate wal barreechuudha rabbiin achitti. Kana tokko kan keessaa na baase. Rabbiin achitti gaafa eegin du'e na baatu maalan itti godha. Indagaama ustaada. Indagaama. Ragaan haasawa ustaada. Bakka waan nyaatan itti dhufanii deeman miti marri marahan. Waan nama dubbate ragaan qabdu. Ragaan haken waan nyaate tuftee miti kan itti deemtu. Rabbiin nan beeku guyyaa qiyamaatti ragaa fidi. Rabbiin nan beeku guyyaa qiyamaatti mee? Ragaa fidi.
guyyaa qiyaamaati miti guyyaadhuma du'eeyyii maa rabbuk siin jedha rabbi Allah jettaani maa yuk siin jedha nabi Allah jettaani kamaa diinuk siin jedha diiniin koo kana ni qaraa guddanne abba nageessu rabbiin nan beekuu jette duniyaattis haa ta'u akhiraattis nan beeka jette ragaa fidi isa si gaafadhe naa kenni isa maa rabbu kaan sun mata duree biraa dhimmuma kanaa waliin laallatu ati si gaafadhe rabbiin na beeku jette ragaa fidi akkasitti nu qaraasisaa turani. Nu qaraasisaa turani. Isa warra si qaraasisee dhiisatti ragaa quraana irraati isa warra si qaraasisee. Muslimni namni takka jedhee rabbiin si beeku dheeraa si qaraasisee jiru. Muslimni kana jalaa isin taazzaba shi hin beeka waan ta'e jennaan. Obboleetti ragaa fi damoon fi amma garuu Muslimni kana jalaa hundi hin beeka. Maa siin haasa'u jira. Isa lafa lafaa manni mana ittiin falmasanii miti. Amma isa ragaan fi damoon fi amma wanni si kabajee siin haasa'aa turee fi dhaggeeffadhu. Gaaffii na gaafate dhaggeeffadhu obboleetti. Ragaan mfidi yottesta naguma na deemtu galatoomi siitu ustaadan qanaa waaseesse nama waa beeku fakkeessanii haaseessanii manni mana kaleessa maraattee kutte kiristaanummaa irraas hin beeku naan jette. Waalaikum salaam.